الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Kabajamoota Birzaantii Oromiyaa, akkasuma ammaas kabajamoota afyaa'ii Sa'aadaa, eegaan galatoonfadhe booda, Rabbii guddaa galannee haa gayu. Rabbii guddaa, Waaqa nu haddachii uumee nu kanarratti uume galanne haa gayu eegaan je'e booda, gabaasaan birzaantiin keenya, dura taa'aan birzaantiin Shamallis, gabaasaa nuu galchan, gabaasaan isaanii dhibbaa dhibbatti gaari, dhibbaa dhibbatti illee qeebalamo jaalanne. Maal tahuu qaban? Itti fufanii inshaa Allah bakkaan gayuudha qaban, haa nutti fufanii jennaa. Akkasumaan ammoo laafinniniis ni jira, cimniniis ni jira. Mootummaan teenya cimtuudha, ejjennoon siidhaa bakka haa geessu jenna, bakkallee gayuudhaafi teessi inshaa Allah. Duuba nuti inshaa Allah bakkattiin irraa dhihaanne Harargee Bahaa seennaadhaati. Alaan alli ummata, rakkoon ummata keenyaa hoddummaattee jirti. Hodduu sanirraa duuba lakkaawanillee waan dhumaatii miti. Qalamaanis ni katabattan, qalbii irrattis ni katabattan, oggaa boodaa immootti gad dhawattan, hujii irratti oolchitan. Dubbannee inshaa Allah dubbannee, yoo dubbiin ka bakka hin geenye taate, bishaanumahi gaffatti rooba, bishaanuma gaffan roobu ta'a, aannanuma takka dhadhaadhayi xirrachan naqanta. Duuba mootummaa keenya irraa ni kajeella, takkaahuu ni abdanna, ka ejjennoon isaanii bakka geessu, kan haasawa kana lafatti hin dhiifne bakkaan gayan ni kajeellaa, ni abdannaasi. Duuba rakkoolee sanirraa tokkoffaan jiruun ilma namaa. Ilmi namaa kuni qabeenya malee jiraachuu hin danda'u. Wanni Rabbiin samii uumee rooba keessa kaayee, dachii uumee tawaa magarsitu wanni godheef, ilmi namaa qabeenyaan malatti hin jiraatu jechu. Akka godina Harargee dhaatitti, godina Harargee Bahaa seennaatti, jiruun keenya jakkaa'u, jiruun ummata keenyaa muka jimaa jedhan kana. Muka jimaa jedhan kana bakka abaarsa fuudhen beeynu, durillee abaarsa waan qabu bakka abaarsa fuudhen beeynu, ammoo mootummaan hin wallaaltu. Tanaafuu wanni jennu, mootummaan quba qabaannaan harkarraa fudhachuudha nuu qabdi. Ta quban qabne taanaan, serattuu wanni isiin quban qabne waan jiru, waan yoo isiin quban qabaannees barachuudha qabdii jenna inshaa Allah. Maaliif yoo jettan, jimaa hoggaaniifi ja'an, jimaan qabsaawaadha. Qabeenya biyyaati. Kan qabsaawee biyya bilisoomsu sababaa ka ta'u isa. Diboota ka bitu isa. Kan maallaqa dhiheessu isa. Kan nama kana masruufa isaa danda'u isa. Yoo qaceelanii bal'isanii gallaalan, kulliin waan namni itti haajamuu jimaa kana ta'uun kijiban ta'u. Amma immoo jimaan kani nuti silaa mootummaa teenyarraa warshaa siidhaa faa godhanii, cammaaqii faa irraa godhanii, Orobbaa Ameerikaa faa barsiisanii eeynu kana soogidda bituu dadhabe. Saniifuu mootummaan yooniifi kani abaarte taate eebbisuudha qabdi. Yommoo ka isiin quban qabne taates waan jimaa abaare sun nurraa qabdee jimaan kun bakkan nuu deebi'uudha qabaa kabajaadhaan mootummaa teenya gaafanna. Lammaffa ammaas horii looniitii jira. Ammoo horiin loonii diboota jechu. Wanni abbaan furdisuuf takkaahuu gabbisuuf haajaatti bahu taha. Ammoo horiin akkuma jirutti kotorobaan ta'e. Amma nama tokko jira. Ganda keenya Gursuum jedhaniini. Neefkaa 3 gandaa baasee bar. Manuma isaatii hiikee baase. Hoggaanii fi naannoo Jijjigaa kana dhihaatu kotorobaan jedhanii harka qaban. Ilaa ammatti horiin san hin baane. Inumaa warsii haa ta'u, wirsii haa ta'uufaa jedhaniin jechuudha. Akkaataan kuni nuti wanni nu fakkaatu nama mootummaa fi sha'abii bal'aa kana wal afaan kaayuu barbaaduutu akkana hojjataadha nu fakkaata. Takkaahuu ammoo nama ifii dantaa keessaa qabu lamaan irraa qullaan ta'u. Takkaa nama dantaa keessaa qabu taha, takkaahuu nama mootummaa fi ummata bal'aa kana, ummata keenya hawaasa kana wal afaan kaayuu barbaadu taha. Tanaafuu mootummaan keenya firraa hillee arku qaba, nurraa hillee qabu qaba. Eegasii ammaas silattuu rakkoon biyyaa lakkaawameen dhumu, hodduudha rakkoo biyyaallee lakkaawanii jiranii, hamtuun ammoo Rakkoo biyyaa cinqii biyyaa dubbatamtee yoo furmaanni dhabame hama'a. Furmaanni ni godhamaa yaada'a ammaasi rakkoon jirtu Masha Allah akka amma Gursuun fa'atti ifi maas Kombolcha fa'atti ifi Ejersa Gooroo fa'atti ilaa Bombaasitti Isfaaltii takkaatu nuu ballamame. Dur eegalamte. Lammaa Magarsaa biraa qabi ilaa ammatti bakka hin geenye. Dalagamteetiis hin jirtu. Akka waan irraanfatamtee fakkaatti. Ammoo wanni biyya wali hidhu daandii. Isfaaltii. Duuba waan kanaas mootummaan harkuu hin dhabne mootummaan dur gurra qabdi jedhan. Taarraa gurraa fi ija qabdi. Nis ni agarti. Gurraanis ni dhageessi. Isfaaltii san kabaja'aan edoo ol hin kaayyanne tokkoffaa kani bakkaan nuu geessu mootummaa kabajaadhaan gaafanna. Maalif rakkoon biyyaa amma takka roobni roobnaan makiinaan deemuu hin dande'u. Akkasumaanuu ammaas ummanni karaa daandii tolche ummanni Chaayinaa kun dachii hunda qote. Akka jabaa qote horofa walitti godhe takka roobni roobnaan makiinaan walitti gabba'uu hin dande'u. Gursuum irraa Bombaas dhaquu hin dande'u. Gursuum irraa Ejersa Gooroo dhaquu hin dande'u. Ejersa Gooroo irraa Kombolcha dhaquu hin dande'u. Tanaafuu tunilleen waan biyya gammachiisu jijjiirama gaarii jijjiirama gaariin dhufe jijjiiramni keenya kuni mootummaan teenya jijjiirama hodduu fidde yoo lakkaawan waan hin dhumne gama amantii laaluunis gama duniyaa laaluunis waa hodduudha jijjiiramni dhufe kanallee akka bakkaan nuu geessu kabaja'aan ni gaafanna jechuudha. Akkasuma ammaas rakkoon biyyaa hoddu rakkoo rabbumaan nama baasa eegasii sababaa namaan nama baasa. Rabbi dhiisanii nama himanna yoo jedhaniis Rabbiin namarra laala. Eega Rabbi himanne booda mootii samii dachiitti eega himanne booda mootii lafaatti himanna. Gaafa duree hamma feene yoo alaan alle alaan alli keenya boonyi keenya nuyi namni imimmaan nurraa haqu kan hin jirre ta'e dhufaa dabraan. Arra immoo alhamdulillaahi jijjiirama bareedaa jira. Ammaas rakkoon ummata keenyaa maal haa ta'uu seetan? Akka Gursuum yoo yanne akka Gursuumitti rakkoo bishaaniitii jira, rakkoo eeltirikaatii jira. Eeltirika hoggaaniifi ja'an muka. Amat mirati gaafa dur godhame sanii jira. Sana roobni roobnaan hattaa namni yoo jala fincaane kufu dhiyaataa bar, takkaahuu ni kufaa bar. Hodduu nuti ka ibidda hin qabne, ka ifaa hin qabne taane. Akkam biyya akka aanaan keenya sun akka waan mootummaa jala hin jirree fakkaata. Sunillee mootummaan dhagayuus ni qabdi, arkuullee ni qabdi. Akkasuma bishaan ammaas gaafa duree bishaan arkachuu turre. Ammoo jijjiirama keenya kana keessatti jiruun ummata keenyaa booyyaddaadhaani bishaan waraabbatan. Booyyaddaadhaan bishaan waraaba. Jirkaana qarshii 5 5n namaa gurguran. Akkasi bitatanii jiraatan. Biyya teenya irra biitti bishaan jiran hin jiru. Suniifuu kunis furmaata godhatuudha qaba. Akkasuma immoo akka godinaa mee gaatoo Harargee Bahaa yoo taatees, nuti gaa karaa bahe isbaaltii kan hin qabne himachuttuu jirra, ka daandumaa hin qabne jira. Kan namni fayyaa dhabe edoo haakima hin dhaqqabne du'u. Kan intalti dhalti qabde edoo haakima hin dhaqqabne duutu. Ka akkanaatii jira. Tanaafuu eeyba biyyaallee ni harkattan, jaalala biyyaallee ni harkattan, rakkoo kanaa tana arkuudha qabdan, furmaata godhuudha qabdi mootummaan teenya. Akkasuma ammas isbitaalaa jira. Aanaa isbitaala qabuu jira. Ka inumaatu isbitaala hin qabnee jira. Jechuun mana haakimaa, mana dawaa kan hin qabnee jira. Kan qabu ka meeshaa hin qabu. Furmaata hin qabu. Waa takka itti fayyadachuun hin danda'amu. Meeshaan qabu, namarraa dalaguus hin qabu. Kaanis kanuma hin qabne ta'a. Tanaafuu an dubbii gabaabsee hoggaan haasa'u, tana hunda Rabbi isinitti agarsiisu, arkuudha qabdan, dhagayuudha qabdan, waan na dhageeffattaniifillee galatooma aan isiniin ja'a. Galatoomaa.